والله عملوا كده يا جماعة عملوا هم وين يرجع وين كمسون نرجع رمي لا مجلس جوكر ايش اسمه مو جوكر جوكر لا مجلس نبلي سقي لا ملل مراد هجوس مراد جر هجوس نبلي سقي المدينة غياد ما أنا كوخي سلام لا ما كم كلامني نو كله ولو ماني هاي تبرق يتريداش بقول سبب بقول يتنا قالا والله المدينة غياد مراد كده نامي دي قبل ما كمان نمو مرة amma me wa jokara macarra wayi gafana me fakenya fi asumarra wali injirra nama ga jawar gode post gode kesa namni uf kesa talba elle ndabamu kulen guya shanshani ni wanna ane tidufa na dufa ete hilen ifuma bate asoite kingi si o mal to sitti oke man azranu ko ala bibi amma kanta na azranu ko madina ko plata azranu أنا برا جوار بر صورة شنتي بر درانو جوار بر جرتي برا ما رب سبحان mal to siddu feka kedi tati mal siddu feki sura ke chitera tu fagar أكون جوار أنا personally والله أنا هو كتير لك وأنا زانا مثل يوانا جوار ما أنا برا كوينا دام جوار تيك توك هذا باست ولا ما ati wanu makawe kana disi ya rabbi kurba kana yesu mana جتون يعني وانا كنا تندكام نعاني كنا ما نان فيسبوك كي كفار كاكا بمالوان كمونكا بماسو دادره shi in soda tuje chat jokaro si o mal to sidda gabi jokari len soda ne duga in farsa yonni narabu sanjede namni gutun gide jokar jawari in farsu mal ko jala de mani odo sibicha ke sagatani so sibicha disani aboro potare ya والله ردمتا كونكا ناجي بيقول لي Ore, eluni mo dalala fakata dalala karama wanni kana dimu fakata argita ne chigar sit. sila mali ilu mali bana madda da yenu da brahma season sila aba birasi ko Ore, angkan jadu warka lenca gurra da gutuni lura falmature jawar wai lenca fi jinni be ka baleso. Wallahi leso. Garu asli kamso gora turte namota eddu matan site facebook ke arge tur namni share na يا مدى المندرس يا مدى ما يجلس جوا ده يا فرس كنا نقدر يا مدى ما جوا ما مكانه نيجي كيسي فتا ما ندي كيسي فتا wallahi duru marra namin nabiya ko nabiya ka. Jawar akan sama ya dama yuga anjawar nanti dagai anjawar nanti kasi fata wallahi ille ninjara ta. sama ya dama tur sura isa أيامه وما يا فرس أمو ندي كيسي فتا ندي كيسي فتا سنجبوي مو Ela amma takko jawar bakatan war sajjira male adamma yakama gamala chotu kanno sada nati tola dasalal kama ta ya أما ندي كيسي فتا أما لازم ندي كيسي فتا قبل أمس خوي رو روديزي دي رو نازو دقيس ya ininu akan mata fita manu mara na jolle saudi da nakashin matum tuwanin biyanne waso biya ko pasti ko dum ngunu wannan dinga sifat. Thank you. Apa so dia orang tinggi sifat tu, anak sedang tinggi sifat, malah tinggi sifat tak? ani da dagai personally na mumma sanjibu duralle abiyi sindin kisi fadu jawari sindin kisi fadu duga dubba tarabbi jalla tameti duruma sinjara duguma wallahi Aku dah lalu kira kita kira nama antara mai syarmu tak ada. Apa so dia sih? duruma le sindin kisi fadu mali bega garu personally na mumma yara anjibu orumma jara sisi nalu garu ujin jara lakitu na fintau jawar to kofa karin ni tinde mu dofuma ummata barsisu da to kofa garan ni tinde mu akka namni ulei kada mali kada tibi kesa naga kalama bolesa namni serka fude jansi ora ne barbad dukan sinjaran jawar kalama mali kora nanta siyasa ni mali fennan naga ta mana yada namni barbad boleso kabalasa kalama serka fude de simbaresi ni de siaria namni kawen falmada dunata mali jannan namni kawe ka bajmale ama fakenya vijolle wallo tanalali Oromiyan kutaa kudhanii fayyaan ishii maaliif sodaatti beekta wama jarri qawwee dhukaasa beektuuf boksiin ammooti iyyuu hin sodaatan jarri illee boksiin sitti hin qabannu ijoollee wallooma fakkeenyaaf gara Oromiyaa kana yoo harkaa hin qabne boksiin itti hin qabannu albee harkaa qabaatan yoo qawwee harkaa qabaatan tokkichatu Oromiyaa kana guutuu walirra re'ee oofasii galee namni dhiira jechuun nama of qabe walloon tun amma fakkeenyaaf gandatti maaliif waliin basa ammoo osoo wallaahi akka ijoollee walloo sun biyya jirtu nuti biyya jiraanne qaata mootummaatti nu kennan maaliif jennaan namni waliin sodaatu harkaayota wali yaa'ee waltumu walloon amma yoo nama tokko achii kennan abbaan isaa dhaqee qawwee afaanii qaba maaliif ilma kiyya kennite jeen kennu jecha walloo keessatti fakkeenyaaf harargee fi arsiin tun amma Mea farso. dhagay harargee fi arsiin tun galee as jira deema
jecha. Wallahi Galee jira deemaa fuudhaa. Afarsoo gaafii. Dhuguma sitti hima. Kanaaf ijoollee walloo wanni waliin kennineef sababa afaan qawweetiin walitti jiraniif mucammaa nama kennuu deeman fakkeenya abdiin hidhatee guutuu qaba. Nama isa basaasee dhaga'e taanaan dhaga'e huddutti dhaabaa jecha. Hin dubbatu sodaa. Bineensi bineensa waan ta'e ibidda waan ta'e jecha. Namni kee nama harargee farsiin tuni gizee inni gale maal godhanii si gala kun achi jira magaalaa san seene suuqa san seene hoteela qabate asiin bahe si jala fiiganii si naanneessan mootummaa waliin jecha. Silaati waa harkaa qabaatte hoo silaati waa harkaa qabaatte si basaasuu miti karaati deemte huu si jala goraa deeman si jala fiiganii si naannessuu miti jecha. Si gala miti kanaafin siyaasa jawaarin feene malee waan Afarsoo soba deese namni ko ummata keenya seera ela namni ko ummata keenya seera beekosa jira ramsa afaan qaba sirraa galan turra na dhaggeeffadhu gaalaadhe oomsi bahu bakka nama King waan si gaafadha akka wallootti mee namni biraa bulchaan ganda biraa dhufee nu to'ata jedhu ufumaa wal to'attanii wal gadhiiftanii rabba ufumaa wal to'atanii na dhaggee gaala amma ramsii afaan amma hidhamaniin ba'an amma gaafa sirraa galan abdiin hidhamee beelaali hidhamtee yakka kan kee waan hunda gorfamtee gadhiifama. Abdiin waan itti hidhame dhageeffadhu abdiin waan inni itti hidhame waan biraati siyaasa biraati malee waa'ee oduu biyya maalii tanaaf miti dhiisisan quba qabna dhiisi. La kanumaani. Wallahi kanaan hin hidhamne warra barka bakka hin hidhamne abdiin. Kanaan hin hidhamne. Abboona caala beektaa farsoo. Ila shakkamee. Andugoma sitti hima dhageeffadhu. Wallahi jaalattee jibbitee walloon kinnoo mucaan sun achiin bahe asiin bahe ilma ebaluutu achiin bahe jedhanii waliin kennan. Dhuguma sitti hima maaliif wal sodaatan waan ta'eef. Ila inni kennaa jira boo dhageeffadhu. Maa argaan jirtu faarsa bulaa baay'ee asirra yaa'an jiru. Warra asirraa dhiise dero warra asirraa dhiise. Sorga okay maqaa keenya. Dhageeffadhu dheengadduma tana baraarii maal jedhaa ture laayivii gubbatti. Namni maqaa kiyya jawaari hin ga'e yoo beektan rabbi heeraa naa kennaa galee qawwee hudduu dhaabaa jechaa ture. Himuu sodaatte ijoolleen takkittiin isi. Wallahi. Galeen qawwee hudduu dhaaban nam takka himuu dide jecha. Achiin alii tokko jennaan alii san irraa kadhatan. Alii sanii miti jedhanii. Si gala miti. Gara keenyatti akkasiin miti. Akka keessan kaname gara keenyatti. Abbeeraa kennu si kenna haadhaaf abbaa kee yoon ta'in abbeeraan kee si jala fiigee si basaasa jecha. Silaa qawwee itti harkaa qabaatte si jala gorte Oromiyaan ni beekta si galee. Soo kanaaf ani siyaasni kiyya har'as borus warra bosonaa kana si galee warra wallaggaa kana fedhan waan fedhan Oromiyaa tana guutuu. Dhageeffadhu fedhan Oromiyaa tana guutuu. Wallah kaleessa Jawaar Mahaammadiin leenjisiifadha. Arralee Jawaar Mahaammadiin siyaasa waan nama tasirriichaa miti anuma suuraan xiyyaa dandaasiifi. Andugaan siima wallahi. Wallahi billahi dibbe. Afarsoon amma ijoollee teenya irratti abbaan dhiibbaa godha Kiingii Ahmadichaa ture. Akkamittiin dhiibbaa godhe afarsoon aboo akkamaan jedhani. Laati gara Feesbuukaa babarreessaa turte si argaan ture Feesbuuk wallahi namaa sheer naa godhe. Ijoollee hedduu ijoollee yaani gasti barre namni onni kun yoon to'atame maali waan jedhu barreeffama dheeraa tokko fa'aa barreessaa turte ijoollee amma biyyuma kana keessa jiran irratti si argaan ture jechuu barbaade. Aywa yaada Jawaar yoo hubattan warri iftoomina qabdan namoonni dandeettii qabdan hamma nama miinetti dhugaa qabadhaa kottaan jenne. Ammatti nama miineere dhugaa qabda. Jechuun fakkeenyaaf akka inni jedhetti gaa namoonni yaada keessan bilisaan ibsatan hamma miidhaa namarraan hin geenye jedha yaada bilisaan jechuun yaadi keessan osoo dhuunfaan nama jibbaa irraan qabaanne akka hawaasummaatti. Akka hawaasaatti akka yakkamaa osoo hin taane akka hawaasaatti waa barreessite jecha. Ani immoo akka dhuunfaa mataa kiyyaatti osoo hin taane akka hawaasa keessaa waa ilaalaa hubachaa jirutti waa barreesse dhaqi ilaalee ofeete barreeffaman kaane. Okay, bareeda jirta. Garuu ani akka nama tokkotti si galeemi maaliif jennaan ammuma akka yakkamaa ta'e kanatti osoo si arge akka si ajjeesu beektaa garuu. Mati moo? Eenyuun? Si mataa kee. Akka maal fajjeestu? Eenyu ajjeesu? Si mataa kee. Maal dhaabbattee jirtu? Toore ani wallahi afarsoo dhiifama godheeti shookaa nyaata mutiidha keessatti silakka wallahi maal jennaan waan hin faayyenne
waan bu'aan qabne Irra dhaabate. Ayyi. yaani wata kanatti fakkaatu wallahi. Beda barso kana jirta fakkeenya maal si godhe maal irratti rutare. Laa isa inni tokkoffaa dhageeffatu. Takkaffaa yakkamoonni kunniin walirra yakkamaadha si galee. Inni amma laale. Namoota amma warra akka Albararii warroota maalii kanniinuu warri gara sooshaal miidiyaatti akka baalagan fide isa dhugaa dubbachuu. Ijoollee walloo keessaa fakkeenyaaf nama gaafa argitee Mubaarak Gabbayee ijoollee walloo maanatti ustan jedhe Gabbayee dubbatee sii jirraa amma tana lafarraa finna nama jedhe irraa hin. Nama akka walloo versiin seentu shoora taphate Mubaarakiin Sobade. No. Soba. Kingi anaafsi wal beeyna anaafsi wal beeyna dhiisime dhuguma wal gaafan. Gaafa Mubaarak dhufee gastii kee irra seenee maal jechaa turre sababa san dura wallola qabnaanu. Dhaggeeffadhu laale isin abbaan feemasa godaanaa barra waan rabbi si godha baleesso namni sin beeku jiru duraanii wanti sin beeku wallahi yaa eenyu fuulee dhaggeeffadhu masitti mala dura jarri namni beeku jiru ila jaalibsaadha isa kana akkanumatti yaadituma haaduma faatee faa rabsan beeta boontu jimmaa faa rabsani namni isaan beeku jiru wallahi namni isaan beeku jiru isaan gandoo namni gastii nagal chaadee boo dhuguma yoo dubbanne meekin gastii nagal chaadee boo ture wallahi nama jinuun haasa'u dhaggeeffadhaadhan namni gastii irraa ganna darban jedhee deemee suuraa namaa kutatee taa'aa nama shanirra suuraa namaa fudhatee gastii irraa namuusan jedhee eenyu ilaa farso na dhaggeeffadha tokkoffaa laali aan akka mataa kiyyaatitti walloo bakka bu'ee san taane wallahi eenyuma walitti tokko horii qabala gantana ni kaasee Mubaarak irra dhuftee dhagay walli kun irraa itti ka'e si wallahi dhugaa dubbachuudha walli kun irraa itti ka'e si na dhaggeeffadhaale Mubaarak balleessine tani xinnaa guddaa wal jaartaniiti barga itti kaata yoo dubbanne Mubaarak balleessinu irra dhufta morra dhufne amantaa kan maal irra dhufan yakko nama tokko namummaa dubbanne yoo dubbanne namummaa dubbatan ni balleessinettanii Mubaarak feemasa nama lubbuun afira jiru na dhaggeeffadhu Jaabu wallahi kingi Ahmad. Abar sora karar ge de farin firra se abbale sa yiru gazen. Amma usmana ga. amma kulle dhaggeimma rabbi dila kulle Amin kallan subakati si kingi ya rabbi gurba kana komo yesoge Kan jali sarab dada gidi dada. Ana me sila jo sarati beha akrama yada jechu lafati lol be khubano. Ana ma abar so sebenarnya fakka wallahi ya jesi obasunin beha akasentu. Kingi amana mo jechu magana chakka jesunin beha. Maalifu afarso karar ge dar ge kaysa guddati karar ge se gudda fanam ko fana so sigalte wallahi lazim Tafani na zabar sani. Wallahi fani nazo